Duuba obboleeyyan keenya, quxuriin 19 akkuma dubbannetti quxurii haasawamee hin dhumne jechuudha. Arraan tana akka addunyaatti yoo laalle, addunyaan quxurii 19 fayyadamti. Takkarraa ilaamaan sagalii jechuudha. Duuba 10 gizee jennee tokko katabnee zeeroo katabnaa jechuudha. 11 gizee jennee takka takka. 12 gizee jennee takka lama jechuudha. Quxuriin ifuma deddeebisaa jechuudha. Kanaafuu aleyhaa tis'ata ashariin suuratul muddassir keessatti malaayikaa ibidda jahannam dubbata Rabbiin bakka san gubbarratti jechuudha. Kunis naxibiif danda'ee jechuudha. Ammoo nuti barnoonni keenya quxurii gubbarratti waan hundaa'eef jecha quxuriin 19 quxurii if danda'ee jechuudha. Fakkeenyaaf, Qur'aanniin xaqlaallaan suuraan isaa suuraa 114 jechuudha. Quxuriin 114 jechuun 19 baay'isuu jaha tahaa jechuudha. Namuu quxurii kana baay'isee laaluu ni danda'a jechuudha. Kanaafuu gizee laallu quxuriin 19 irraa haasawameen dhumu, obboleeyyan keenya. Duuba arraan tana akkuma dubbanneetti jechuudha. Addunyaan hundinuu ilmu raqamii jaaniiti jechuudha. Saayinsii quxuriidhaatiitu addunyaa gubbaarra deemu jira. Bilbila keessan, koompitara keessan, laaptooppii keessan yoo bantan, akkaawuntii keessan kan maallaqaa yoo bantan, wanni hundinuu kan dalagu quxuriidhaani jechuudha. Baankii addunyaa feetanii yoo seentan, wanni ittiin dalagamu quxuriidhaan dalagama. Bilbilli keenyaas, koompitarri keenyaas, wanni keenya hundinuu quxuriidhaan dalagamaa jechuudha. Kanaafii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amata 1400 duratti Qur'aanaa fi quxurii isaa kaayee jira jechuudha. Fakkeenyaaf, suuratul Faatihaan quxurii takka jechuudha. Aayaanni isiidhaa ayata 7. Akkana akkana osoo ja'amuu ilammaan suuraa 114ssaadhaa Rabbiin buusee jechuudha. Kanaafuu ilmiin quxuriidhaa barnoota if dandeehe waan ta'eef jecha fuuldura yoo Rabbi jee bal'inaan walitti dhufnaa. Kanaafuu jabaadhaa, jajjabaadhaa, du'aayis nu godhaa, warra baratee barsiisu Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.